Galanni waaqayyo fito. Sagalgala kanaan nu ga'e. Sanuu tufe, sanuu eegee, nu gargaare asii nu ga'e waaqayyo keenyaaf galanna ta'u. Nyaata nyaannee irratti deddeebilee bunas tunnee irraa obboleettota haalota akkasii waaqayyo nu kennee fi maqaan isaa bara baraan eebbifamu waaqayyo sinaa eebbisu. Hunuma nu nyaachisu, hunuma nu obaasu waggaa guutuu yeroo hundumaa guyyaa galataa yeroo hundumaa guyyaa dhangaatti haadholii keenya obbolootota keenya tun dadhabin yeroo hundumaa warra kana hojjetan yeroo hundumaa waaqayyo sinaa eebbisu. Barri kun bara eebbaa isiniif haa ta'u. Gooftaan daddabalee sinaa eebbisu. Galgala kana waaqayyo guddifnee galateeffannaa waaqayyo isa nu gargaare waaqayyo isa nu eege waaqayyo isa karaa hundumaa gargaaraa keenya ta'e tiksee keenya ta'e eegee karaa hundumaa isin nu ga'e kanaaf waaqayyoon baay'ee galateeffata. Isatu iddoo kanaan nu ga'e sababii ta'eedhaaf isatu waan baay'ee keessa dabarsee asin nu ga'e sababii ta'eedhaaf waaqayyoon guddaan galateeffanna. Waaqayyo gaariidha obboloota koo. Waaqayyo gaariidha. God is good. Waaqayyo keenya yeroo hundumaa gaariidha. Gaarummaa nutti agarsiise. Kanaaf warri waldaa kana harka walitti rukutaatee waaqayyo galata galchaa. Waaqayyo galata galchaa. Badan, sokkan, caban, diigaman, dhuman jedha seexanni waaqayyo garuu sichi jiraatu, ganaa jiraatu, ganaa muchaan ba'u jedhee nu dhaabe waaqayyo maqaan isaa eebbifamu. Galanni bara baraa isaaf haa ta'u. Waaqayyoon guddaa galateeffannamee waaqayyoon kadhanna walii wajjin galgala kana. Nuyi obboloota koo biyya akkasii biyya nagaa qabu, iddoo nagaa qabu, iddoo qabbana qabu keessa teenyee akka garaa keenya waaqeffannaa. Sabni keenya garuu galgala kana manni itti cufamee nuyi tarii nama 80 nama 100 du'a du'e jenna. Kan du'e garuu 100 caala, kan du'aa jiru miliyoonii meeqaan caala. Systematic deaths, kan slow deaths kan du'aa jiru sabni keenya baroota hamma barootaatti inni du'aa jiru kun lakkaa'ameen nu waaqayyo duwwaa lakkoofsa isaa beeka. Kanaaf waaqayyoon kadhanna galgala kana waaqayyo irreen isaa jabaadha. Da'oo keenya sababii ta'eef waaqayyoon kadhanna. Waaqayyo geggeessitee asiin nu geesse si galateeffanna. Bara kana yaa waaqayyo harka nu qabii gannuun si jennee sitti laanne atis gannuun dhiifne. Atis nu geggeessite, atis asiin nu geesse, atis nu ceessifte. Galanni ulfinni bara hamma bara baraatti siif haa ta'u. Yaa waaqayyo balbala cufame hundumaatiif si galateeffanna. Balbala baname hundumaatiif si galateeffanna. Lamaanuyyuu harka kee keessa waan jiruuf gooftaa bara baraa galanni ulfinni siif haa ta'u. Si galateeffanna, waldaan si galateeffatti, sabni kun si galateeffata, maatiin as jiru si galateeffata. Gaarummaa kee gochaa kee hundumaatiif yaa waaqayyo ulfinni bara baraa siif haa ta'u. Yaa gooftaa bara baraa yeroo kana gaarri gale haa jedhu. Yeroo kana dachaan ol haa ka'u. Mootii bara baraa ulfina keetiin nutti mul'adhu. Sabni kee haa ce'u gooftaa. Sabni kee of duratti si ilaalaa, of duratti si argaa haa ce'u. Yaa waaqayyo maqaa Yesuus Kiristoosiin galaana rakkinaa keessa, galaana gaddaa keessa, galaana rakkinaa, galaana gidiraa, boocha bara baay'ee, gadda bara baay'ee, dhiiga dhangala'uu bara baay'ee hundumaa keessa sabni kee yeroo kana mo'ichaan haa ce'u. Yaa gooftaa bara baraa si kadhannaa yeroo kana mootummaan kan dhaabatuuf mootonnis kan ka'an saba eeguudhaaf nagaa biyyaa eeguudhaaf biyya keenyatti saba keenya irratti kan ta'u garuu isa kana miti gooftaa. Inni ka'u hundinuu dhiiga dhangalaasaa, inni ka'u hundinuu na cuucaa hin balleessa. Yeroo kana dhiiga dhangala'aa jiru walii waaqarraati yaa waaqayyo ilaaluun jaalala kennuuf haa ta'u. Yaa waaqayyo aangoo mootummaa biyya keenya qabatee inni jiru ergamaan seexanaa macci hafuurota hamminaa dhiiga ijoollee ni dhangalaasu, dhiiga ijoollee ol adeemtuu ni dhugaa jiru, dhiiga ijoollee xobbee abdii borii kan taate ni balleessaa jiru, dhiiga ijoollee keenyaa kan dhugaa jiru ergamaan seexanaa, ergamoonni seexanaa macci hafuurota hamminaa mootummaa biyya sanaa qabatanii karaa adda addaatiin saba kee kan fixaa jiran maqaa Yesuus Kiristoosiin galgala kana haa rukutaman. Yaa waaqayyo meeshaa seexanaa ta'anii saba kana kan ajjeesaa jiran namoonni immoo gooftaas si kadhanna. Utuu gara kennuuf hin wangeelaa dhaga'anii, utuu si biran ga'anii yaa waaqayyo utuu guyyaan isaanii ga'anii wangeela akka isaan dhaga'aniif si kadhanna. Garaan jabaatee ajjeesu kun yaa waaqayyo, garaan jabaatee fixaa jiru kun maqaa Yesuus Kiristoosiin yeroo kana halaafu. Gooftaa bara baraa ammas si kadhanna. Inni diigu, inni balleessu, inni nagaa balleessu, inni shororkeessu mootummaa fakkaatee maqaa Yesuus Kiristoosiin saba keenya irraa galgala kana haa rukutamu. Yaa mootii
ilaali. Nagaan sifa ta'u warra dhukkubsatanii jiran ilaali. Yaa Waaqayyo gooftaa kana waan gootuuf galanni bara baraa sifa ta'u. Nuti warri si amannu waan sodaannu tokkoyyuu hin qabnu. Jaalala keettis kan gargar nu baasu tokkoyyuu hin jiru. Kanaaf si galateeffanna gooftaa. Garuu wanti sodaannu waan tokko duwwaadha. Wanti sodaannu innis gooftaa yoo ati nu duraa callifte duwwaadha. Sodaa guddaan nu qabnu gooftaa yoo ati callifteedha. Ati immoo Waaqayyo Waaqa gaariidhaan nu jalaa hin callifne galanni bara baraa siif haa ta'u. Nutti dubbachaa jirtaa galanni siif haa ta'u. Nu geggeessaa jirtaa galanni siif haa ta'u. Nu duraa waan hin callisniif gooftaa galanni bara baraa siif haa ta'u. Sin kadhadha gooftaa saba kana ammayyuu ilaali. Sabni kun biyya keenya keessatti kanatti wangeela keetti laatteedha. Sabni kun saba akkasumaan miti. Sabni kun yaa Waaqayyo kanatti wangeela keetti laattee sabichis utuu hin dadhabin rakkinaaf gidiraa hundumaa baatee abbootiin keenya karaa danda'an hundumaatiin warra wangeela kee babal'isaniidha. Saba kana yaa Waaqayyo teessoo kee irraa yaadadhu. Gochaan sabni kun godhe wangeela babal'isuudhaaf galgala kana yaa Waaqayyo faayilii isaa si duratti haa banamu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin yaa Waaqayyo sabni kun nagaa haa argatu. Galanni ulfinni siif haa ta'u. Galgala kana waan nutti dubbattuuf, galgala kana waan nu ilaaltuuf, galgala kana waan nu qaqqabattuuf maqaa Yesuus Kiristoosiin galanni bara baraa siif haa ta'u. Yaa Waaqayyo guddaa si galateeffanna yeroo kana. Waggaa kana eddee si waan nu geessiseef si galateeffanna. Amma si gaasa haaraa kana si wajjin jalqabuudhaaf gooftaa. Siin of dura buufannee jalqabneerra. Bara eebbaa, bara guddaa, bara nagaa jira waan jetteef ulfinni bara baraa siif haa ta'u. Maqaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Sagalee Waaqayyoo keessaa galgala kana gabaabsee kanan isiniif jiru sa'aatii ilaalatti deeman baa na yaadachiisaa yoo hundataa deemne. Macaafa Isaayyaas raajichaa sagalee jiru boqonnaa 43 lakkoofsa 19 irra sagalee jirudha. Macaafa Isaayyaas raajichaa boqonnaa 43 lakkoofsa 19 garuu 18 kaasee dubbisa. Maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin akka kana jedha. Kanaafis Waaqayyo isa durii hin yaadatinaa, wanta darbettis yaada keessan hin hidhinaa. Kunoo ani wanta haaraa nan godha, inni ammayyuu as ba'utti jira, isin hin argitanii. Ani lafa onaa keessaa karaa nan baasa, lafa duwwaa keessas bishaanota nan yaasa. Ameen. Hallelujah. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ameenii kana galgala kana burtuqee gargaaraa qofaa keessan maaliif yeroo galataan Waaqayyoon galateeffanna sababiidhaan wal gargaareeti Waaqayyoon ililchinee Waaqayyo keenyatti gammanna. Waggaa 3 har'aan yaadadha. Karaa haaraa kana yeroo jalqabne akkaataa addaatiin karaa kana yeroo jalqabnu sagantaa kun natti kenname. Sagantaan akka irraa galgalaa kun yeroo sana yaadattu dhagaa darbannee waggaa sana ayyaaneffanne Waaqayyoon baay'ee kadhachaa ture yeroo sagantaa sun nutti kennamu. Maal jedhee kan dubbadhaa saba kanatti gooftaayi? Maayinni wanti ta'e kuni karaan irra jiru kuni miira keenyaan immoo dhuguma nu wajjiniin jirtaati. Yoo dhuguma nu wajjiniin jiraatte immoo natti dubbadhu dhee kadhachaa ture. Waaqayyoo ergaa natti kenne ergichi dhaqiitti sabichaanii karichi hin baasa jedhiitii itti dubbadhu jennaani karichi hin baasaa jedhanii galgala sanaa sagalee Waaqayyoo isiniif hiriyoodhas jirtanii yaadatu ta'a. Karichi hin baasaa jedhe gooftaan. Karaan ani irra isin buuse kun karaan ani ofuma kootiyyuu irra deemeedha sababii ta'eedhaafi karichi hin baasaa jedhe karichi sababii baasuufitu har'aas kenne galanni bara baraa sana ta'u. Amma haala kana keessatti immoo galgala kana maal jedhu gooftaa jennaani Waaqayyo an waan haaraa godhaadha. Waaqayyo waan haaraa godhaa. Waan haaraa inni godhu ani isin tarii hin beeknu. Maal akka inni fakkaatu bifa maal akka inni qabaatu Waaqayyo garuu maal jedhe nama namaanii an waan haaraan godha sababii inni jedheefini sagalee kana iddoo kana isiniif dubbise. Kanaaf ergaadha lallabuun barbaachisu kun. Waaqayyo waan haaraan nu godha. Waan haaraa akka maatiitti godha. Waan haaraa akka waldaatti nu godha. Waan haaraa akka dhuunfaatti godha. Waan haaraatu waldaa kana keessatti ta'a. Waan haaraatu mana keenya keessatti ta'a. Waan haaraatu saba keenyaafis ta'a sababii ta'eedhaaf Waaqayyoon guddaa galateeffanna. Waaqayyo akkana dhagaa. Saba Israa'el yeroo dubbatu hin
Inka kataaf waa'ee karaa haaraa kana irratti dubbatu. Inka kataaf ani waan haaraan godhanetti dubbatu. Waaqayyoon kakata. Galgalli kun New Year's Eve-dha. Namoonni baay'een seenaa keessatti tradition biyya kanaatti namoonni New Year's resolution qopheeffatu. Bor ganamaa kaasee amma kana godheen kukkadhaa nyaata dhiisee kana godhee kana godhee. Bor ganamaa kaasee kana dhoof kaayitan fudhadhaa. Amma inni akka godhee jiru nan fudhadhaa. Yookiin immoo exercise jalqabaa yookiin immoo kanan godhaa yookiin immoo sanan godha namni karoora baafata waggaa kana New Year's resolution jedhee. Yoo ilaaltan garuu percentiin achi keessa hojii almost jirachuu dandeessu. Maaliif namni jalqabee takka ture isa booddee dhaaba. Keessa lixee dhaaba. Waaqayyo garuu akka kana miti. Waaqayyo maal jedhaa an waan haaraa godha yeroo jedhu waan haaraa Waaqayyo maaliif godha innaan ilaallee lakkoofsa 20 dubbata maaliif waan haaraa akka godhu. Tokko saba isaa gammachiisuudhaaf. Saba isaa dheebuu baasuudhaaf warra kan isaa ta'an gadda keessaa baasuuf gammachiisuuf Waaqayyo maal jedhaa waan haaraan godha sabichaaf warra gootaaniif. Lammaffaa immoo ulfina kootiif waan haaraa godha ulfina koo akka isaan dubbatanii jedha. Kanaaf Waaqayyo waan haaraa godha. Waaqayyotu ofii isaatii waan haaraa. Maali Waaqayyo kun akkamitti waan haaraa godha jennaan anaaf isiniif haaraadha malee Waaqayyo haaraa miti. Waaqayyo inni iddoo yeroo isa murteessine baroota keessatti yeroo waan haaraa hojjeta. The heavens declare your glory. Ilame bantiin Waaqaa dinqii kee dinqii harka hojii kee dubbatudha maal dha. Waaqayyo kun isa haa ta'u jedhee Waaqaa fi waaqota kanaa fi lafa the heavens and earth haa ta'u maal isa uume. Warri saayintistii maal jedhu waa'ee Waaqayyo kanaa nuyi akka itti beeknu isaan immoo isaatti dubbatanii yuunivarsiitiin keenya kun jedhu gaalaksii biliyoonii 100 keessa jira yookiin biliyoonii 100 kan caalutu gaalaksii kana jira yuunivarsiitii kana keessa. Gaalaksii seen keenyaa kana keessa immoo achi keessa lafti yookiin pilaaneet Earth kun gaalaksii kana keessa sa'aatiitti maayilii 67 fiiguutti jira. Amma yeroo ta'utti jiru gaalaksii kana keessa maayilii 65 lafti kun oofamaa jirti. Utuu oofamtu immoo ofirra immoo sa'aatiitti maayilii 1000 immoo akka callee ofirra naanna'aa jirti lafti kun. Ani ibsi garuu yoo jaannu galanni Waaqayyo. So perfect. Dhaqee accidentiin uumamu maaliin jedhu akkitti Waaqayyo lafa kaa'eef hundinuu sirrii isaa biteedhaa fi hamma yeroo isaanii ga'e hundinuu harca'ee badutti akkuma sanatti iddoo isaaniitti galanii eegu. Aduudhaan akka jedha Waaqayyo maayilii miliyoonii 93 lafarraa fagaadhuuti garuu akka ta'utu haa ta'u fidee. Kanaaf maayilii 95 miti. Maayilii 90 maayilii miliyoonii 93 irra teesseetu aduuni perfect kan ta'e. Galgala argina ganama argina. Waaqayyo isaa akkasii kanatu anaaf siin eegamaa jedha waan haaraan godha. Haalli inni waan haaraan godha jedhee yeroo ilaallu garuu haala rakkisaadha. Haala sabni Israa'el garbummaa biyya Baabiloon keessa jiraatan. Haala dhiphinaati, haala boo'ichaati, gadadoodha. Haala rakkinaa kana keessa jiru isaan biyya garbummaa keessa jiru. Biyya garbummaa sana ta'aniitu maal godhu isa darbe hojii Waaqayyoo duwwaa odeessu. Gaarummaa Waaqayyoo dinqii Waaqayyoo isa bara durii odeessu. Bara abboota keenyaa jedhu bara sana Waaqayyoo Museedhaan qabee lafa duwwaa galaana hiree lafa gogaa keessa nu ceesse. Lafa gogaa keessatti mummannaa bishaan baase saba kana keessatti saba keenya gargaare dhaniitu yaadi isaanii keessatti dhameera gocha Waaqayyoo se'oomi isa bara durii. Kanaaf Waaqayyoo kenneen waan darbetti yaada keessanii do not dwell jechuun achin taa'inaa meessa durii sana buufata godhatanii Waaqayyoo akkas godhan jedhinaa hin argitanii amma be in the present, be in the moment waan nama gochuutti jiru isin hin argitanii dheetu Waaqayyoo sabichatti dubbata. Sabni Israa'el garbummaa guddaa keessa jira. Rakkina guddaa keessa jira. Jireenyi garbummaa mala kan fakkaatu. Isaanii sana keessa jiruutu Waaqayyotti dubbata. Waaqayyo anamma I'm about to bring national deliverance. Bilisummaan isinii fiduutti jira. Saba guutummaa saba Israa'el warra jirtan bilisummaan fiduutti jira. Maaliif hin argitanii kana kana gochuutti jira dhee Waaqayyotti dubbata. Abdii kutannaa keessatti, jireenya goge keessatti, jireenya wanti hundi nu dadhabe keessatti, dhabsiise keessatti. Nama abdii kutate, nama jireenyi isaa bade, ani kana hin oolu, kana keessaa kan na baasu jiru, kana kan na oolchu jiru,
kana kannaa hiikun jiru hankoo hin dhume hin raawwatin akkasumatti balleessu sabni sun ta'anii waaqayyo garuu an waan haaraan godha isin miirakilii duwwaan isa durii duwwaan haasa'inaa waaqayyo isa durii isa ni dur godhe duwwaa hin haasa'inaa amma na arguu danda'a kanaaf lafa durii sana duwwaa galagaltee hin ilaallan kanaafitu yaada durii isa durii ilaala namni wanta garaagaraatiif gara booddee ilaala yookiin negatiivii jireenya isaanitti ilaalee utuun bara sana akkas hin gooneeleetu negatiiv impaaktii qaba gaanni of ceephaa of ajjeesaa of balleessa yookiin immoo bara sana naa waaqayyo iddoo sanatti akkasitti na oolche jedhee isa durii dubbata malee isa amma waaqayyo godhu namni sababii rakkina isaatiif rakkinicha tokko hin argine godhame jechuudha rakkina sana keessatti uumaa wanti ta'u itti fakkaatu warri Israa'el Baabiloon jiran du'aa miti kan galagalee ilaale Geediyoonis galagalee ilaale yeroo warri Midiyaan akka biyya keenya ammaa kanaati warri Midiyaan dhaqanii yeroo sabicha balleessan yeroo sabni Israa'el midhaan qotatee jedhu Midiyaanitti dacheetu midhaan isaanii jalaa xaph godhee dhaqee saba sana hin hiyyoomseedha sagalee waaqayyo saba sana sabni sun gad jedhe hojjechuu dadhabe rakkina guddaa keessanitti yoo qotatan nyaachuu hin danda'an ala baanii hojjetachuu hin danda'an hin hiyyoomseedha sagalee waaqayyo gad isaan deemse jedhe kanaafi gara waaqayyootti iyyatan sana hundumaa keessatti hiyyummaa sana keessatti diinni sana cubbuu keessatti abdii kutannaa keessatti dawoonni wanta godhamaanni gara waaqayyootti iyyatan waaqayyoon kadhatanii waaqayyo yeroo sana deebisaniif kenna ilaalaa immoo akka isaan gad deebi'an iddoo wayinii cuunfatanitti Geediyoonii qamadii rukuta dhossee jechuudha hin jiraannuudhaan kun yoo nama taane yoo warra qabeenya qabanoo biyya keenya ajjeesanii fixanii sistamii gaariidhaan balleessanii fixanii isa warqee rukutanii fixanii ijoolleen dhumtee maal godhaa jennaniti jarri sunis akkas yoo qotanne yoo galfachuu hin dandeenyu yoo hin dhaabanne yoo dhaabachuu hin dandeenyu hiyyummaa irratti naqanii humnaan dhufanii karaa kamiitu kana keessaa baanu jedhanii garuu waaqayyoon kadhanna waaqayyo gara keenya ilaalenne kadhanna waaqayyo immoo maal godhe isaaniif deebise isaan egaa Geediyoon gara kan ilaale Geediyoon gara booddee ilaale kanaafitu beerreree jedhe beerreree waaqayyo inni abboonni keenya dubbatan sun inni abboonni keenya dinqiidhaaf milikkita garaa godhe achii nu baasanii nutti maa turan darbaa bilooti seenaansaa beerre eessa jira dhuguma nu wajjin jiraa waaqayyo utuu nu wajjin jiraate kun nurran ga'u miira yaa loltuu jannana ergama waaqayyotti erga waaqayyo nama dhokatee jiru isa booddee seenaasaa beektu bara Hisqiyaas mootichaas waan akkasii ta'e bara Hisqiyaas mootichaas abdii kutannaatu ture Sanaareeb mootii Asoor kan jedhamutu ture mootii jabaa mootii hamaa loltuu cimaa gurguddaa qabu saba naannaa sanaa acuucee caccabsee fida biyya naannaa sana hunduma seerra deema waaqolii isaanii dhaqee guba balleessa iddoo sanaatiin mee waaqoliin keessa dhaabatan kaa mee nattaa dhufan kaa'edha akka kanatti hin doorsisee balleessa olaantummaa guddaatti dhaga'amu of tuulummaa guddaatti dhaga'amu warra kaan balleessa kanaaf gara saba waaqayyoos ilaale gara Yihuudaa ilaale gara mootii Yihuudaa ilaale gara Hisqiyaas ilaale mee siyaa walchugaa waaqayyo kee kun waaqayyo warra kaan walcheeraale mee siyaa walchugaa jedheetu itti gaisa baay'eetti gaisa loltuu jajjaboo gurguddoo qaba itti ergee naanniseetu mee jedhe gaadhaan mee jedhe akka kenneedha caaffatatti barreesse caaffata ceephoo caaffata tuffii caaffata badiisa isaa kan ta'utu mootii Asoor kuni mootii saba waaqayyoo geggeessa saba waaqayyoo kan ta'e Hisqiyaasitti barreesse Hisqiyaas maal godhaa xalaa sana fudhatee caaffata sana fudhateetu loltuu qopheeffatee amma gottaan inni lollaan jenna caaffaticha fudhatee sagalee waaqayyoo mana qulqullummaa dhaqee mootiin kun mootiin Yihuudaa caaffata sana fudhatee iddoo aarsaa dhufee hafeetu waaqayyoon kadhachuutti ka'e yaa waaqayyo yaa isa Kiruubeen gararraa jirtu jedhe waaqayyoon kadhate gurra kee gara keenyatti qabiitii nu dhaggeeffadhu ija keetiin nu ilaali waan nu ragaa jiru maqaa keetu badaa jira gooftaa saba kanatu baduudhaaf jira ilaali waan sana haaree mootichi godhe gabaabaatti akkana ta'e
galgaluma sana yeroo iyyuu mootiin kun waaqayyo deebii qopheesse deebii kenneef. Deebii akka kana dheen Isaayyaas raajichatti ergeetu warri amma xiyya sitti darbatan kun lamuyyuu xiyya sitti darbataniidha. Warri ammoo qophaanisti dhufan kun lamuyyuu sitti darbatanii lamuyyuu sitti dhufan jedheetu galgaluma waaqayyo maal godha kadhata namaa dhagaa waaqayyo kadhata qulqullootaa kadhata keessan dhagaa kanaaf kadhanna waggaa 20 guutuu kadhachaa turre ji'a ji'aan waddaan kun gara waaqayyotti yaa turre saba keenya amma yeroo waaqayyotti deebisuudha yeroon kun Hisqiyaasii galgaluu sana deebii argate deebii isaa maali waaqayyo ergamaa isaa ergee Lalaga lottoota jajjaboo kan Asoor lafa isaan qubatanii jiran lafa isaan jiran kaampii isaanii dhaqee ergamaa waaqayyoo gidduudhuma deemuu duwwaadhaan 185 halkanuma sana xabboreera sagalee waaqayyo warra nutu jiran kana keessuma darbu ergamaa waaqayyooti sagaleen hin dhagaamne achumatti dhuman yeroo isaan dhuman mootiin Asoor baqatee biyya isaatti deebi'e inni mataan isaa iyyuu taa'ee waaqayyoon waaqessu waaqayyo Waaqa tolfamaa isaatu waaqessu achi keessatti dhufanii ijoolleen isaa bilaalaan ajjeesan. Saba waaqayyo irratti kan saba nagaa irratti kan nagaa sabaa kan balleessu dhumisa akka kanatti bara saba waaqayyoo. Nus har'a gara waaqayyootti waan iyyannu qabna. Waggaa haaraatti yeroo gallu gara waaqayyootti waan iyyannu qabna. Waan baay'ee waan iyyannu qabna. Iyya keenya gidiraa keenya rakkina kana keessattitu waaqayyo waan haaraan godha. As ba'utti jiraam, as dhufutti jiraam, ol ba'utti jiraam, hin argitanii isin jedheetu waaqayyo it's springing up, ol ba'aa jiraam, as ba'aa jiraam nan qopheesse saba na hin argitu jedheetu saba Israa'elitti yeroo sana waaqayyo dubbata amma as ba'aa jira iji midhaanii lafa keessatti yeroo ukkaamamee jiru lafa keessatti torture geeddarame yeroo isa yeroo ba'u achi as ba'a bara dhiibee lafa tarsaasee yeroo ol ba'u inni nabamu yeroo nas ba'u bineensonni dhufanii balleessuu barbaadu. Wanta adda addaa dhuftee jirra bu'achuu barbaadu. Isa biqiluutu jiru kana. Lolatu jira jechuudha. Warri the Magi's warri ogeessotaa kennanii urjii yeroo Yesuus dhalate urjii isaa ba'a biiftuutti argine. We saw his star at its rising. Ganaba isa ol bootiru urjii isaa argine waaqessu dhufne eessa jiraadha mootiin Yihuudootaa kun eessa jira inni dhalate ilaalaa seexanni Heroodisiin qabateetu isa dhalate kana isa ol bootu jiru kana balleessuudhaaf maal godha ijoollee waggaa lama ijoolleen itti mucoolii waggaa lama gara jabina akkasii ilaalaa mucoolii waggaa lama hundumaa fixe biyya sana keessaa maaliif inni abdachiifame kun diinni yeroo si lolu isatti haala kee har'a keessa jirtu itti miti akka dhuunfaattis akka sabaattis yeroo diinni lolu haala damma keessa jirtu hiyyummaa kee dadhabummaa kee wallaalummaa kee kana keessa miti inni ilaalu maali inni har'allee ijoollee geessu maali yoo guddatte eessa geessi yoo guddatte yoo wal qabatte yoo jabaatte eessa geessi isa kana inni ilaalu kanaafi seexanni maal argaa Heroodis maal argaa yoo inni abdachiifame kun dhalate inni dhalate kun guddate anaan badiisa godhe seexanni kanaaf ijoollee waggaa lama gadi mucoollee waggaa lama gadi ajjeese Heroodis garuu jiraatee namne inni waaqayyo jedhe hin ta'e inni waaqayyo ol baasee numa dhaabata inni waaqayyo dhaabee numa dhaabata inni as ba'utti jira eeyyuudhaan sun danda'u ergama waaqayyo dhufee mucicha fudhiitii gara Gibxitti gadi bu'e jedhe namichi kuni ofii isaatii akkamittiin du'e naatan Heroodis mootii jabaan kuni dhanna isaatu raamma'eedha sagalee waaqayyo hojii ergama isaa keessa dhanna isaatu raamma'ee du'e inni of tuulaa guddaan dhumni namni garmalee saba waaqayyoo irratti qabu yeroo hundumaa yoo argitan seenaa keessatti dhumni isaanii dhuma fokkisaa dhuma jibbisiisaadhaan garuu waaqayyo wanta kun dubbadhee darba sirratti waaqayyo maal godhe gara Gibxitti mucicha fuudhiitti gadi bu'e Gibxi eenyu Gibxi saba waaqayyoo beeku miti Gibxi lafaa sabni kun keessaa baqatee ba'eedha waaqayyo garuu iddoo biraa biyya biraan jenne Gibxitti gadi buuse waaqayyo kana chootaa godha Gibxitti gadi buusi achitti saba kanammoo baasuudhaaf waaqayyo saba amma garbummaa jala jiru saba warra Baabiloon jiran kanammoo baasuudhaaf waaqayyo mootii jabaa Israa'el baasuu danda'a ergamaa isaa waaqarraa argamsiisuu danda'a
Israa'el ma keessa nama jabaatoo kaasee hidhachiisee dhaqee jechuu danda'a. Waaqayyo garuu maal godhee nama isa hin beekne nama isa waaqessine nama waaqayyo waaqa qulqulluu waaqa Israa'el hin beeknetu kaase waaqayyo maqaan isaa Qiiros jedhama. Cyrus the Great isa kaasetu ati jedhe tiksee saba kootii taataa nama isa hin beekne karaa sanaa dhufeetu waaqayyo saba kana achi keessaa baase. Saba kana erga waaqayyo waa'ee hariiroo ummachuu waa'ee partnership ummachuu waa'ee walitti dhufeenya hidhataa ummachuutiif baalii akkasii kenneeti. Nummaatu nu dhowwa akka nuyi hariiroo ummanne akka nuyi hin babal'anneef akka nuyi partnership ummanne. Waaqayyo purpose-isaa hojiisaa biyya lafaa keessatti raawwachuudhaaf mootummaa isaa babal'isuudhaaf waaqayyo isa qulqulluudhaatti maa hin baane. Waaqayyo lana dhagaa Israa'elootatti maa hin bahe ormattis maa hin bahe. Ejjituutti maa hin bahe kulkulluutti maa hin bahe. Lubootatti maa hin bahe raajotatti maa hin bahe. Namatti maa hin bahe harreetti maa hin bahe. Waan mallasiifachuu kuteetu waan sammuna ruututti maa hin bahe Maariyaamitti maa hin bahe. Isa Israa'eliin hin taanetti maa hin bahe isa Israa'el ta'etti. Isa qulqulluu ta'etti isa qulqulluu walii rukutee walitti qabee tuutuuwwan mootummaa isaa biyya lafaa keessatti babal'isuudhaaf waaqayyo kana godhe. Aniif isin har'a dhimmi keenya dhimma mootummaa waaqayyoo babal'isuu ennaa ta'ee eeyoo wajjin dhaabachuu danda'uu qabna. Eeyoo nama maqaa kanatti waaqessu nama maqaa kana dha'u hundumaa wajjin dhaabachuu danda'uu qabna. Hin dhaamsifnee dhufne jarri tokko maqaa keetiin seexana baasu hafuura hamaa baasu kanaaf jedhaniitu warri kan Yohaannis bartoonni dhufanii gooftaatti himnaan maal taatani? Maqaa kanaan kan hojjetu hundinuu nu iddoo tokko jiraneetu dubbata. Waaqayyo gaa erga birmaduudhaaf garbatti maa bahe erga waan waliin fakkaanne garasii garanaa fidee hojii isaa mootummaa isaa babal'iseeti kan nu rakkise maal yeroo taa'e ilaalu akka sabaatti akka waldaatti gaafa ilaalu rakkina fira horachuu qabna rakkina babal'achuu qabna kanarraa sufkunna sanarraa sufkunna achirraas saganas cheephaana kan utuma jennu kopha galeetti ta'a. Waldoonni keenya utuma jennu kopha galeetti ta'a. Waaqayyo erga hidhata yookiin partnershipidhaaf baay'ee kenneeti amma kana. Erga waan sammuu keenya gararaa ta'u fuudhee walitti fudhasifachi rukutee hojii isaa hojjeteeti. Anaaf isiniin maaltu ta'u maaliif hin kaanu? We can't function alone. Waldaan tokko qofa ishee dhaabattee homaa gochuu hin dandeessu. Waldaan tokko garuu waldoota garaa isa gurraacha, isa adiidhaa, isa kanaa, isa libiraaliidhaa, isa maaloodhaa, amantaa gartuu hunduma isaa walitti qabdee nuyi waldaa Oromoo Oromoodha. Nuyi akkasii nu bara hundumaa wajjinannaa dhaabachuutti kaanee waldaa waan guddaa hojjechuu dandeessa. Garuu miniingi nu rakkisa. Maal boonaa yeroo partnership yookiin partner barbaadnu hiriyaa sayii waliin manna. Hiriyaanii fi hidhatii adda adda. Ani hiriyaan naan ummachuu barbaade maal godhaa? Abbaan sun vaaliyoon isaa, pirinsipiliin isaa, ilaalchi isaa, akkaataan jireenya isaa anaan hingi taa'ee so abbaan sun fira koo ta'a. Fira koo ta'ee yoo naa wajjin adeemu. Partnership yookiin immoo hidhata dhaabachuudhaaf garuu poointiin jiraa laata wanti walitti nafitu. Nama sana, organizationii sana, waldaa sana pointii wayii jiraa laatti wal arginu maal laata pointii isaa kana. Kanaaf hore wajjin dhaabachuu danda'u. Hundumaa wajjin hojjechuu danda'u. Qiiroositti waaqayyo maal bahe? Nama sakansisaa kan hin taane. Barri kun bara nuti fira horanne nama ta'u. Barri kun bara nuyi waldoota garaa wajjin fira horanne ta'u. Mootummaatti bara baay'ee iyyanna biyya kana hawaasaba keenyaa. Mootummaan wasti kun the same colonial power isma guddaa duukaa dhaabata malee anaaf dhimma kootii dhuma keessa ni qabu. Yoo tokko cimee kennaa mata waaqayyoonni bara baraa garuu gara keenya ilaala sababii inni ilaala. Nu yeroo gara isaa ilaallu waaqayyo nu bal'isaa akkasitti adeemu isaa bitamuudhaaf waaqayyo nu gargaara. Find a common denominator. Waldaa tokko wajjin, saba tokko wajjin, dhaaba tokko wajjin, maal tokko wajjin dhaabachuudhaaf common denominator maal ta'a? Kanatti waliin gallu kanatti waliin galla kanaafoo hariiroo wajjin hin uummata. Isa kana nurraa barbaadamu bara kana keessa waaqayyo nu gargaara. Isin hin argitanii as bahutti jiru kana qabaate. Maaliif arguu dhabdu maaliif hin argitanii? Waaqayyo sababii isaan arguu dhabaniif sababii isaan hin ilaalu garuu argaa jiran waan as bahaa jiru kana rakkina isaanii duwwaatti mul'achuutti jira. They were missing it. Isa as bahu
isa eebba dhufaa jiru kana isa arguu hin dandeenyu. Kanaaf Waaqayyo isa ammaatti the present akka isaanii arguu danda'an inni durii darbeera isa namni hojjechaa jiru ilaalaa jedheetu itti dubbata. Maal argitu saba Waaqayyo yeroo ilaaltan maal argitu? Amma yeroo waan garaa garaa ilaaltu gara jireenya keetii, gara maatii keetii, gara saba keetii yeroo maal argita? Yeroo ilaaltu inni maal ta'e godha baay'ee hafuuraan yeroo ilaallu maal argina? Eeliyaas lafa bobaa keessatti lafa homtuun jirre keessatti maal argaa? Hafuuraanii bokkaa yandoo argina. Badiisa hin argine inni bokkaa yandoo isa dhufu argee itti qophaa'e. Kanaaf hafuura keenyaan ilaallee maal arguutti jira? Waaqayyo maal gochuutti jira? Saba keenyaan maal gochuutti jira? Waan garaa garaa asii fasii walitti uffatamuu kana keessatti Waaqayyo maal hojjechaa jira? Keenya bannee akka arginu Waaqayyo nu gargaaru. Yeroo tokko tokko isa rakkina duwwaa akkuma warri Baabiloonii jiran rakkina isaanii duwwaa argan isa rakkina duwwaa arginu. Booruun yeroo baqaqu yeroo reefu ganamni yeroo baqaqu ganamni barii inni reefu yeroo ga'u utuma iyyuu ijaatu xinnoo si ol baateeti qorri isaa halkanii caalaa isa ganamaatu ammaa. Ganamni baay'ee qorra ganamni halkan qorraa buleetu ganamni hin wantanii yeroo jedhan ganamatti caala utuma iyyuu adiin ol baateetu. Garuu aduun sun yeroo baay'ee ol baateetu ho'a sanas hin qorra sanas hin balleessiti, dukkana sanas hin balleessiti. Kanaaf iji keenya isa ol ba'aa jiru isa gooftaan achi as fidaa jiru kana akka arginuuf Waaqayyo nu gargaaru. Waan haaraa inni godhuuf qophaa'uu bara kana. Waan haaraa inni godhuuf yeroo hundumaa qophaa'u. Biyya keenya warri bokkaa bishaan bokkaa keessatanii duumessa argu. Yeroo duumessi dhangala'ootti ka'u yeroo inni dhaggeeffachuutti ka'u dafanii qodaa fudhaniitu bokkaa keessatti kana miti. Mana tokko bira garuu yeroo hundumaa qodaatu jira. Yeroo hundumaa gannas qodaanuma ta'a, bonas qodaanuma ta'a, halkanis hin ta'a, guyyaas hin ta'a qodaa qophaa'edhuma ta'a. Yeroo barbaadetti roobaa qodaan isaanii qophaa'edha. Kanaaf aniif isin bara kana Waaqayyo nu gargaaru eebba inni fidu waan haaraa Waaqayyo gochuudhaaf jiru isa as adeemaa jiru kanaaf akka qophoofnuuf gooftaan nu gargaaru. Waan haaraa ani godhu jedha Waaqayyo ani lafa onaa keessa karaa nan baasa. Lafa duwwaa keessaas bishaanota nan yaasaa jedha. Lafa onaa ilaalaa qaba. Lafa onaa akka Saharaa fa'aa ilaalaa. Lafa homtuun jira ilaalaa. Bitaaleen moo mirga deemte. Hin jiru karaansaa lafa onaa keessatti karaan hin beekamu. Lafa onaa akkasii kana keessatti Waaqayyo maadha? Ani direction siif ta'a. Ani karaan siif ta'a. Ani karaan si agarsiisa. Galgala kana isa jireenyi harkaa malee. Galgala kana isa bitaaf mirga isaa wal'aane. Galgala kana isa balballi itti cufame. Galgala kana isa karaan harkaa malee. Isa abjuun hiikamuu dide. Isa mul'anni as ba'uu dide. Isa inni gooftaan dubbate tuma eegu ture. Waaqayyo galgala kana ani karaa siif qabaa sin jedha. Lafa onaa keessatti ana karaa siif qaba. Waaqayyotu karaa keeti, Waaqayyotu karaa kooti. Lafa onaa keessatti yeroo isin garatti gortan wal'aaltan sagalee Waaqayyo yeroo isin garatti gortan wal'aaltan bitaadha moo mirga gaafu? Maali Waaqayyo koo yeroo isin jettanii sagalee hasaasa isinitti dubbatu dhageessu. Karichi isa kana sirra goraa kun isinii jiru dhageessuudha. Kanaaf Waaqayyo karaa nu agarsiisa saba Waaqayyo. Karaa nu agarsiisa mee ameeka? Ani lafa onaa keessaa karaa lafa duwwaa keessaa immoo maaliin baasadha? Bishaan. Lafa onaa keessatti karaa si agarsiisa. Lafa duwwaa keessaa immoo ani bishaanin baasa. Lafa bishaan hin jirre lafa duwwaa keessatti ani bishaanis. Waaqayyo suma sila waan hundumaa uume kanatti yoo barbaade onaa kana fuudhee bishaan fiyedha. Isa karaan hin jedhe karaa godhu. Kanaaf Waaqayyo inni kun waa'ee provisionii dubbata. Waaqayyo waa'ee provisionii dubbata. Sila waa'ee directionii dubbate amma waa'ee provisionii. Isuma maqaan koo Jehovaa Jaira, Yahweh Jireh. Ani isa waan hundumaa si kennuudha. Isa jedhu Waaqayyo kanatu lafa duwwaa keessaa immoo maal si godha? Bishaanota rivers. Bishaanota siif burqisiisa, siif yaasa. Jireenyi yeroo tokko jireenya
jireenya lafa onaa namatti ta'a. Yeroo tokko tokko jireenya lafa onaa homtuun jiru, karaanis hin jiru, bishaanis hin jiru. Kanaaf yeroo akkasii peeniin isaan baay'ata, gidiraan isaan baay'ata, rakkinni isaan baay'ata, dhibboon isaan baay'ata, waan qaban nama wallaachisa. Jireenya akkasitti dubbata gargara kana Waaqayyo. Inni Waaqayyo godhu maali gidiraa kana, rakkina kana, peenii kana hundumaa irraanfachiisa galanni Waaqayyo. Isa amma keessa jiru irraanfanna isa Waaqayyo. Isa amma waa saba keenyaa boonyulle hin irraanfanna Waaqayyo nu irraanfachiisa. Dubartiin jedha Waaqayyo akka dubartiin miidhattee ciniinsuu guddaadhaan miidhattee mucaa deessu. Akkuma mucaa deesse yeroo kaasutti baattu mobiliqimatti ciniinsuu see sana peenii see sana hundumaa irraanfattu rakkinicha gooftaan akkasitti irraanfachiisa bara kana. Rakkina boo'icha gadda kana hundumaa Waaqayyotu nu irraanfachiisa gooftaa bara baraan. Wanta haaraa gadalachuudha. Waaqayyo isa dhalachuuf ga'e namni sun. Waaqayyo isa dhalachuu biraan ga'e gadameessachuuf. Waaqayyo akka dhalatu isa godhe sana iddoo dhalootaa sana biraan ga'e lakkii ta'uu deebisu. Waaqayyo inni anaaf isiniif nuuf kakate fiixaan baasa Waaqayyoof galata galchaa. Waaqayyoof galata galchaa. Waan haaraa hin cufu Waaqayyo saba isaatiif hin cufu saba isaatiif yoo danqaraan garaa garaa seexanni gaayyuu saba isaa maal godha Waaqayyo isa qopheessa sana dhiibee bakka inni ol ba'u godha. Utuma argu hundi nu ol ba'a. Kanaaf Waaqayyoon guddaa galateeffanna. Wanti haaraan Waaqayyo jedhe as baasa billeedhaaf. Maaliif galata ofiisaa fudhachuudhaaf, ulfina ofiisaa fudhachuudhaaf, saba isaa immoo gammachiisuudhaaf. Waaqayyo kana godha isaa billeedhaaf galanni ulfinni Waaqayyo fudhatu. Waaqayyo baratti boojuu deebisee nu godha. Baratti boojuu deebisu. Baranni muduraa fudhatame deebi. Bara gaddii gammachuutti geeddaramu. Waaqayyoon baay'ee kadhachaa ture. Dubbii kanatti dubbate gooftaan. Kanaaf waan iddootti deebitutu jira. Waaqayyo waan iddootti deebisutu jira. Wanni haaraan kun bifa maaliif akka dhalatu hin beeku. Garuu Waaqayyo saba Waaqayyo waan haaraa mana kee keessatti, jireenya kee keessatti, waldaa kee keessatti Waaqayyo waan haaraa. Waaqayyoon walii wajjin hin kadhanne. Barri kun bara waan haaraa. Bara tarkaanfii haaraa. Bara haareffamuu haaraa. Haareffamuu addaa. Bara eebba addaa. Bara sagalee isaatti guddachuu addaa. Barri kun bara qabeenyaan illee ofirra darbinee hiixachuu dandeenyu iddoo garaa garaatti. Barri kun Waaqayyo waan inni as baasutu jira. Barri kun Waaqayyo waan nuuf godhatu jira. Bara kana keessatti Waaqayyoon akka hin irraanfanne. Bara Waaqayyo waan haaraa gochuudhaaf kana keessatti akka hin irraanfanne. Baranni iddootti deebisu. Bara isa gurmuun hawwaannisaa, isa ilmaan hawwaannisaa si jalaa nyaate. Isa geeriin hawwaannisaa fi qurubbisni si jalaa fite. Bara Waaqayyo iddootti deebisu. Waaqayyoon kadhanna. Luba wanta wajjin gaafsine Waaqayyoon kadhanna. Barri kun bara Waaqayyo waan akkasitti godhudha. Bara iddootti deebisu. Baratti waan haaraa arginu. Waaqayyo isa dubbate kana fiixaan baasa. Nummoo amanamnee akka isaa galateeffannu. Inni nutti dubbate kun yeroo fiixaan ba'u akka isa galateeffannu. Har'a amantiidhaan fuula isaa dura dhaabannee ilaa yaa Waaqayyo waggaa haaraa kan si wajjin jalqabna nu dura bu'i akka jenne kana. Barri kun inni garaa saba keenyaa baroota dheeraadhaaf wal ceephaanee, wal jibbinee, wal irratti haasofnee, alagaanis nurratti haasa'ee sabni keenya gaduma jedhee badee bara kana garuu bara namni tokko
makkaase kana hafuura saba kana hafuura ijoollee kana garasiif garanaa kaabaa kibbaa walitti fidee akka isheen iyyattu ni godha kun Waaqayyo humni isaan wajjin jira sababii ta'eedhaaf inni amma jiru hin bada saba Waaqayyo badiisaas baddu baasa ta'a saba Waaqayyo isa sabooddee jiruuf Waaqayyo kadhanna isa booddee inni dhufu saba hundumaatiif nagaa saba biyya sana keessa jiraatu ilaalcha tokkoon kan ilaalu sabni keenya biyya isaa keessatti abbummaa eeggatee akka jiraatu isaaf Waaqayyoon kadhanna. Waaqayyoof galanna ta'u.